Jirra jirtuu kabajamtootaa fi hordoftoota miidiyaa madda nageenyaa kanneen biyya keessaa biyya alaa teessaniin hordoftan marti keessanu. Egaa hordoftoota keenya kabajamoo haala kaaba Oromiyaa godina Walloo naannaa magaalaa baatee waan keessa jirtu egaa guyyaa har'aa jiraata achii tokko akka tasaa argannee gaafii deebii waliin goone jirra. Egaa hordoftoota keenya kabajamoo keessummaa keenya guyyaa har'aa kana haala baateen keessa jirtu bal'inaan inshaAllah gaggaafannee jirra. Baateen haala jabaa fi haala hammaataa keessa akka jirtu nutti himanami kuni. Egaa hordoftoota keenya kabajamoo amma kallattiinan gara obboleessa keenyaa kana isin dabarsa. Turtiin keessan hagadumaatti nu faana haa ta'u isiniin jenna. Qindeessee kan isin biraan gahaa jiru an obboleessa keessan Muhee Jallaa. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Walaykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Muhee Jallaa adda nageenyaa raansi bilbila akkam nagaa fayyaa? Nagaa jira wallaahi galta rabbiiti. Ayyamee naannoo baatee kana waan deemaa jiru sirraa ayyaafanna jenneeti. Haalli jiru maal fakkaatame? Wallaahi naannoo baatee akka malee irra jirti. Yuntaanis oliin dhufee garba bakka jedhamtu as darbeera gara baateeti. Hayyee. Magaalaanis wanni takka kan jiru warri magaalaa kaabineenis gad dhiisanii gara baadiyyaa bahanii jirani. Hayyee. Aleeree hayyuu waan cincii keessa jirti makkalaa kayaan akkasuma goororra taa'ee bishqaa fi kiyyisee suma magaalaarraan ol gara garbaa ol tokkosaa. Hayyee. Magaalaarree waa takka namni keessallee jiru nama baqateefaa gara mukaashee nu jira gara baadiyyaa dhufu jira magaalaan ciccadee waa takka wanni keessa mul'atu hin jiru. Tole kaabinoonni warri achi keessa maandura bulchaa turan uummata dararaa turan. Juntaa baanan kana loluudhaa gara baadiyyaa bahammoo moo baqa? Baqa malee dhufu ofii baafachuu jiran malee juntaa maa lolan juntaa aduu lolanii bakkuma ofii ta'anii lolanii. Masuma ofii juntaa magaalaa qabattee dhaliituma amallatu jira masuma ofii dhiiruun ofii baafachuu jira. Tole amma magaalaan baatee akkasumatti duwwaa jirti jechuu? Magaalaan baatee duwwaa jirti ganama poolisii wanneen pilostaabiyaattis nama hidhaa ture barri jalaa bananii nama yaa'e. Hayyee. Manni bulchiinsotaa sun dunu cuccufamee waajirri hundi cuccufamee kalaas magaalaan ciccadee amma nama tokko tokko keessa yaa'a. Qawwee bifa hojjetus hin jiru. Hayyee. Malee akkanumatti duwwaa ta'aa jira magaalaan baate. Tole waraanni bilisummaa Oromoo kan naannaa san jiru baadiyyaa hundaa to'atee gara magaalatti to'achuutti tarkaanfataa jira kan jedhan dhageenya. Kunoo hagam dhugaadha gama keetiin waan qubu qabdurraa? Hayyee. Gadirraa ol waraanni jalaatis oli deemaa jira karaa kaasa kitaa qaqqaba akka eera jalaanisi. Hayyee. Massaarii gurguddaa jirti jarrini. Hayyee. Ijoollee isaan keenyas immoo olisiiqnee irra baatee itti haannee irra nuun jechaatuma turanii malee waa soban miti dhugaadha to'achuudhaaf waa fagoo hin jiran amma. Tole namoonni meeshaa gurguddaa darban kuni qaama mootummaarraayi? Qaama mootummaa qaama mootummaa ta'a amma biyya bulchaa turee kuni hayyumaan hollateera gadi jarratti huga malee aa jira jarra isaan duuttaa kana. Hayyee. Dhuga malee daddarbachaa jiran jalaa olii dhufaasii olum walii keessee dhufee dura gaditti wal dha'u ture kusuralee biraa wal kaasee amma olii qee kaasa kitaa bira jiru dheeraa akka dhageenyutti. Hayyee. Haala hamaa keessa jirtiree amma biyyattiin hojumaan sodaachisteetti. Tole wanti haga ammaatti meeshaan sun naannaa magaalaa dhukkaasiif dhukka'u baadiyyama keessatti wal haadhaa jiran malee wal baasanii haga ammaa wanti magaalaa keessatti darbatame haga ammaan jiru. Hin jiru magaalaa keessa wanni takka darbatame hin jiru magaalaa baatee iddoo qarsaa jedhan biratti dhiyaatumaaf fe'ee qawwee xixiqqaas dhadhagiyaa jirra qarqara magaalaatti jechuudha. Tole warroonni hidhaadha jalaa banamee deeman kuni amma gara maatii isaanii baqataniirani? Malee hibsummaa makamanii akkuma wanni isa yeroo ganama banatan namni magaalaa hin gadhiifne. Hayyee. Magaalaa ulaa jalaa bananii uummatuma ofiin makamanii jechuun akkuma wanni isaanii deemasan. Qaamni ijoollee kana jalaa bane kanuma ammaan dura dararaa turemmoo uummata dirqamaan dhaqee duraa bane?
isaan uma jalaaban amma jiru kana haala subi yeroo argan jarrinis dhufte dhufte jedhanii huga malee dhiyaattee cinqanii isaan hayyee yeroo sarree isaanis wanni barirraa maqanii ijoolleen of jala haateef hin baatee akkasitti isaanis boolisii suttu qayyaratee faa ba'uuf ka'ee waan kan jiru leemma naannoo bulchiisaa ooketattee wanni jiru waan jiru onatti jechu. Tole guyyaa kaleessaa gu'aa dhageenyu sababa kanas sababeeffatanii hedduu duriyyoonni warri waasaamu magaalaa baatee saamaa turan jedhamu wanni kun hagam dhugaadha. Sanyiinsa wallaahii waasaamnee isaanuma biyya bulchina jedhan kanattu baajaajiinis akka sochoonee jedhanii maganda keessa deemanii faa kuni Tigireedha kuni maal jedhanii faa namuma shakkan shakkan qabaniidha guuraa oolanii. Kaleessaree jarri garba geesse armaan dhiyaate jedhanii nan har'aa amalladha. Tole ummanni keenya yeroo ammaa kanatti namoonni ammaan dura baatee keessatti baqatanii qubatanis ni jiran jedha. Ummanni akka qotee bulaan daldaltoonni wayii rifatee akka hawaasaatti wanni buqqa'ee jira aga ammaatti baatees ta'e naannaa baateeti. Magaalaa baatees ta'e naannaa magaalattiirra. Takka baateen wanni buqqa'ee hin jiru aanaa baateerra wanni buqqa'ee gogas hin jiru wanni buqqa'ee asitti dhufe hin jiru jechuu magaalaan baatee akkuma durii jira xiqqoo har'a ganama kana rifatee namni tokko tokko ijoollee fi gara baadiyyaa qabaatee jira malee. Waa takka wanni cinqame hin jiru uummata garis gara hedduu soddomaati warra duraan buqqa'ee dhufettu magaalaa kana ture. Isaan sun har'aan bakka jiran hin beeku akka qabri nama dhibba afurii namni ta'an namni hidhataan. Warra hedduurraa dhufanii jiran turanii isaan sun har'a gara deemanillee nagarre isaanii. Kana achi baaseerra waan luqqee gogeeshi maal waan jiru qabeenyi sun laa ittiin cufamee magaalaan akkuma sossoon cufameera malee wanni baqate takka hin jiru jechuudha magaaluma jira. Tole warroota suuraa kakka'anii as jira janii dhadhaadatan tokko jira gara gurree kana bu'anii kamiseerraa iddoo garaagaraarraa walii dhufanii warroonni meeshaa qabatanii achitti juntaa barbadeesse na janichi walii qabamanii turan tam goraniiran har'a ogaa ilaaltu. Uummati sun kaleessa fa'aa achuma turanii gurree dhufan turanii har'a amriin jabaattee fi makalaakayaan inni gadi baqachuuf jiru inni makiinaan gadi fiiguuf jiru waan ta'ee beekummii waliin laaqameera. Uummati sun hajiraatan jiraachuu habaatan hiikuban qabnu malee kaleessa fa'aa dhiyeengadda fa'aa achuma jiranii jechuudha. Hayyee ulfaadu obboleessa keenya mee uummata keenya maal dhaamtaaf warra biyya alaa jiru maatii biyya san keessaa qabanii wanni isaan ittiin siin qaqqaban wanni isaan ittiin siin to'atan ergaan ati isaanii qabdu wanni isaan biyya isaaniiti yeroo ammaa kanatti irraa eegamu biyyi isaanii maal akka irraa eegdu ergaa jajjabdu maal qabdaaf warra biyya alaa jiranis ta'ee kanneen si dhagaan kutaa oromiyaa garaagaraa kee jirani. Wallaanii du'aayi waliin godhuu malee yeroo ammaa kana. Deeggarsi namaaf godhamee nama qaqqabus natti hin qaqqaba natti hin fakkaatu. Yeroo ammaa kana uummati keenya bakka jirutti du'aa hedduu wal gargaaree biyyichi cabee raateera mootummaa harca'ee raateeraa ijaan argaa jirra. Du'aa hedduu wal gargaaraa jedhaan akka mataa kiyyatti sa'aa kana booda inni biraa raateeraa du'aa hedduu gargaaraa akka rabbiin uummata abbaa irree kana achi maqsu karaarraa maqanii raatanii islaama. Tole obboleessa keenya hayyee galatoomii waan gaafii deebiin wajjin gooteef hedduu ulfaadhuunis yookiin yoo dhufamuudha baate dhiboonne kan sizi haarru ta'a hagasittuu jajjabaadha. Inshaallah yoo kan haalli mijatu ta'e waraanni bilisummaa Oromoos yoo kan magaalattis kan to'atu ta'e boodura nu beeksiftan akkuma jiruuni nulleen sin hordofna. Inshaallah yaadu'aa haala jiruun ol qubata baachuu. Ulfaadhu.